amantiin akkamittiin guddata? Tokkoffaa qabxee gurguddaa 8 gabaabsee isinitti himeen xumuruu barbaada. Dubbii Waaqayyootiin guddata inni duraa isa kanadha. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 17 irraa sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Egaa amantiin dhaga'uurraa dhufa, wanti dhaga'uun ta'u immoo dubbii Kiristoosiin beekamaa jedha. Amantiin miira yookaan immoo aadaadhaan hin guddatu. Yeroo dubbii Waaqayyoo gara onnee namaatti seenuudha amantiin kan guddatu. Amantiidhaan yommuu dubbii Waaqayyoo fudhannu isaan beekama waan ta'eef amantiin kan guddatu. Yeroo dubbii Waaqayyoo gara onnee namaatti seenu yeroos guddata amantiin. Inni jalqabaa isa kana amantiin dubbii Waaqayyootiin guddata. Kanaaf yeroo dubbii Waaqayyoo wajjiniin dabarsinu yoo hin qabaanne amantiin keenya hin guddatettanii hin eegina. Yoo kana waan tokko dubbisaan ture waan dubbisa irraa yeroo amma keessa jiru kana keessa kitaabni qulqulluun harka namootaa jira, moobaayilii keessa jira, mana jira, harka nama hundumaa jira, qilleensa irra jira. Garuu yeroo hundumaa caalaa namni dubbii Waaqayyoo beekumsa dubbii Waaqayyoo irraa kan gaate yeroo kana. Kanaaf amantiin dubbii Waaqayyootiin guddata. Lammaffaan amantiin maaliin guddata? Amantiin ajajamuudhaan guddata, abboomamuudhaan guddata. Namni ani Waaqayyoon nan amana jedhee hin abboomamne, abboommi Waaqayyoo keessa hin jiraanne amantii isaa guddachuu hin danda'u. Amantii isaa guddachuu hin danda'u. Nama tokko kaasa macaafni qulqulluun keenya Yaaqoob boqonnaa 2 lakkoofsa 21 hanga 22 yommuu dubbiftani waa'ee Abrahaam kaasa. Abrahaam Waaqayyoon amanate. Abrahaam Waaqayyoon amanate. Waaqayyoon amanachuun isaa kan ittiin beekame maaliin beekame? Lakkoofsa 22 irraa Yaaqoob boqonnaa 2 kana keessatti amantiin isaa hojii isaa isa gaarii wajjin wal gargaaraa akka ture. Amantiinis hojiidhaan fiixaan akka baafame hin argita jedha. Maal gochaa ture? Amantiin hojii isaa isa gaarii wajjiniin maal gochaa ture? Wal gargaaraa ture. Abrahaam Waaqayyoon amanate. Waan amanate kana hojii gaariin argisiise. Maalin argisiise? Ilma kee aarsaa godhinaaf dhiyeessi jedhee Waaqayyo isa gaafannaan Yisihaaqiin qaluudhaaf gara gaara Mooriyaatti fudhatee ol ba'e. Abrahaam otoo waan tokkoon sodaatin, otoo waan tokkoon shakkiin mucaa bara dulluma isaa keessa kakuu baay'ee eegee argate fudhatee ol ba'e. Gara maayinni ajajamuun kana caalu amantiin akkattiin guddatu. Yeroo inni harka isaa irratti ol kaasu Waaqayyo mucaa kee irratti harka kee hin kaasin Abrahaam jedhetti dubbate. Yisihaaq yeroo karaarra deemaa turanii qoraan hin baatu, abidda hin baatu, garuu hoolaan hin jirtu turte. Akka hoolaan aarsaa barbaachiftu immoo beeka Yisihaaq. Meerre abbaa hoolaan meerre, qoraan kunooti, wanti barbaachisu abiddi kunooti, hoolaan meerre. Hoolaa Waaqayyootu qopheessa waa Abrahaam hoolaa Waaqayyoon qopheessa. Amantii guddaa sana booddee gaafa inni mucaa isaa irratti harka isaa ol kaasu Waaqayyo lakkiin tuqiyye garagalee gaafa laalu hoolaa Waaqayyo qopheesse sana arge Abrahaam. Kanaaf hojii isaa isa gaariitiin mul'ise. Amantiin ajajamuudhaan mul'ata. Amantiin ija amantiiti. Ajajamuun ija amantiiti. Namni Waaqayyoon amanatu hin ajajamu. Waan Waaqayyo godhi jedhe hin godha, waan Waaqayyo dhiisi jedhe hin dhiisa. Ajajamuudhaan mul'ata. Ergaan guyyaa har'aa baay'ee barbaachisaadha irra deddeebi'ee kananii dubbachaa tureef. Kanaaf amantiin maal ta'a? Hin guddata. Maaliin guddata? Inni jalqabaa dubbii Waaqayyootiin guddata. Lammaffaa ajajamuudhaan guddata. Sadaffaan amantiin qorumsaa fi rakkoo keessatti guddata. Amma gaa kunoo asirratti waan tokko ilaalu. Hammam keessan akka kanatti gammaddan hin beeku. Rakkoo hin barbaannu hundi keenya. Qorumsa hin barbaannu hundi keenya. Qorumsa hin barbaannu. Ilaalamuu hin barbaannu. Qoramuu hin barbaannu. Garuu qorumsi amantii guddisa. Qorumsi mana barumsaa Waaqayyooti. Mana barumsaa Waaqayyooti. Kana yommuu dubbisu ani baay'een dinqifadha. Qorumsi mana barumsaa Waaqayyooti. Waaqayyo mana barumsaa qaba. Manni barumsaa Waaqayyo qorumsa rakkina. Achi keessatti nama barsiisa Waaqayyo. Mee warra Waaqayyo wajjiniin jiraatan warra kakuun Waaqayyoo karaa isaanii raawwate namoota otoo rakkina keessa hin darbin akkasumattiin Waaqayyoon gammachiisanii darban nama tokko maqaanaadha macaafa qulqulluu keessaa Kiristoos dabalate. Inni immoo hangafa kan qorumsa hundumaa baate, rakkina hundumaa baate, boo'icha gadda yaaddoo hundumaa kan baate, qobaa ta'uu kan baate. Nda'um akkas jedhe gooftaa Yesuus warratti muka jiidhaa kan akkas godhanii muka gogaa immoo akkamaa godhanii muka gogaa akkamaa godhanii maayinni qorumsa
qorumsi mana barumsaa waaqayyooti. Abrahaam hin qorame. Abrahaam qofa miti. Daani'eel hin qorame. Yoosef hin qorame. Eliyaas hin qorame. Jagnoonni amantii waaqayyo wajjiniin hojii guddaa hojjete qormaata keessa darbani. Phaawulos hin qorame. Duukaa buutonni gooftaa 12 hin qoramani. Aarsaa guddaa kaffalani. Hundi isaaniiyyuu Yohaannis irraan kan hafe harka namootaatti aarsaa garaagaraa keessa darbani. Dhiiras ta'e dubartoonni warri waaqayyoof of kennan Ibroota boqonnaa 11 jagnoonni amantii hundi isaanii abidda qorumsaa keessa darban. Yommuu abidda qorumsaa keessa darban tokkorraa gara tokkotti yommuu darban amantiin isaanii jabaachaa kaan immoo abidda keessa dhaabatanii faarfachaa turan. Boolla leencaa keessa dhaabatanii faarfachaa turan. Haalleluuyaa. Rakkinni amantii guddisa. Kanaaf itti fayyadama waaqayyo tooftaa sanatti. Warqeen inni baduuf jiruyyuu abiddaan hin qoramaa. Warqee warri baasan dhoqqee edda kutanii booddee lafa keessaa achi baasan immoo dhiqanii achi baasanii abiddaan achi keessatti qoramee ilaalama warqeen. Amantiin keessan inni warqee caalaa gatii jabeessi immoo guyyaa Yesuus Kiristoos itti mul'achuuf jiru sanatti jajamee guddinaaf ulfina akka argatutti qoramee in ilaalama amantiin keessanii. Maaliif gatii guddaa qaba. Abidda keessa darbuu qaba. Waaqayyo duratti guddinaaf ulfina fida in ilaalama. Gaafa gooftaan deebi'ee dhufu warqee caalaa gatii jabeessa amantiin. Gatii jabeessa. Albuuda biyya lafaa kanarra ba'u keessa warqeen gatii jabeessa. Kanaaf warqee caalaa gatii qaba. Eenyu duratti? Waaqayyo duratti. Guyyaa Yesuus Kiristoos mul'achuuf jiru sanatti hin jajama amantiin kun. Guddinaaf ulfina argata amantiin kun. Guutuu ta'a. Perfekshinii argata. Guutummaatti. Kanaaf qoramee ilaalama. Qorumsi rakkoon amantiin laaffisu. Namoonni baay'een rakkoo keessa yommuu galan amantiitti hin laafu. Garuu inni kun hin ta'u. Ni jabeessa. Dhuguma wanti sirriin nama amantii sirrii qabuuf rakkoon qorumsi amantii ni jabeessa. Waaqayyo akka nuyi cabnuuf akka isin cabdaniif otoo hin taane akka nuyi ijaaramnuuf akka nuyi hundee godhannuuf qorumsa eeyyama jireenya keenya keessatti. Uleen Waaqayyo yeroo nurra bu'u yeroo tokko sodaachuun nurra hin jiru. Waaqayyo qorumsa waan itti fayyadamu qaba. Hin eeyyama Waaqayyo. Qorumsa Waaqayyo eeyyamu ameen jennee fudhachuun nu barbaachisa. Yaadatti yoo ta'e gaaf tokko eenyuun Phaawulos gaaf tokko yoo yaadattaniif waa'ee rakkina isaatiif dhukkuba isaatiif Waaqayyoon kadhadhee ture. Ani Waaqayyo waraansa kana kanarraa kaasuuf yeroo 3 kadhadheera jedhe. Haa ta'u malee garuu Waaqayyo ayyaanni koo si ga'a. Humni koo dadhabaa keessaan akeeka isaatii hambaasa jedhee jedhe. Ayyaanni koo si ga'a jedhe Waaqayyo. Kanaaf ayyaanni Waaqayyo nu ga'a. Qorumsa keessatti. Kanaaf Waaqayyo nu cabsuuf miti. Daani'eeliin boolla leencaatti yommuu akka gadi bu'u eeyyame. Ijoollee Ibrootaa 3 abiddatti akka isaan gad darbataman yommuu eeyyame. Waaqayyoon darbanne garuu namoonni akka darbataniif eeyyame. Yoosef akka boollatti gadi bu'u, akka Gibxitti gadi bu'u, akka mana hidhaatti gadi bu'u yommuu eeyyame Waaqayyo wajjin gadi bu'e, wajjin ture. Garuu boolli isaa maal ta'e? Ulfina ta'e, ol ba'uu dura gadi bu'utu jira. Qorumsi amantii ni guddisa. Arfaffaan amantiin kadhannaadhaan guddata amantiin. Maqaan Waaqayyo haa eebbifamu. Amantiin maaliin guddata? Kadhannaadhaan guddata. Kutaa kitaaba qulqulluu keenya Yihudaa boqonnaan qabu lakkoofsa 20 irraa kadhannaan baay'ee murteessaa. Jalqaba akkuma ilaalle amantii fi kadhannaan biyya lafaa kanarratti waan namni kamillee gochuu hin dandeenye gochuu danda'u kan jennu ilaalleera. Kadhannaan amantii guddisa. Akkas jedha. Isin garuu michoota koo amantiin keessan isa hundumaa caalaa qulqulluu irratti dhaabamaatii cimaa. Ammas ilaala. Amantii keessan isa hundumaa irra caalaa qulqulluu. Isa irratti dhaabamaatii cimaa. Hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamaatii kadhadhaa. Namni kadhannaa malee cimee hin dhaabatu. Kadhannaan hafuura baafannaa lubbuuti. Namni hafuura hin baafanne hin jiraatu. Kadhannaan hafuura baafannaa lubbuuti. Yoo kadhanne malee dhaabachuu hin dandeenyu. Yoo kadhanne malee humna dargan. Maaliif? Waaqayyo amanamaadha. Waaqayyo jabaadha. Waaqayyo danda'aadha. Waa tokko isinitti hima. Waaqayyo daangaa miti. Garuu
Waaqayyo waan tokkoon of daangesseera. Maaliin of daangesse beektu? Kadhannaadhaan of daangesse Waaqayyo. Akkam jechuudha? Kadhadhaa jedhe, kadhadhaa isinii kennama, barbaadaa hin argattu, balbala rukutaa isiniif banama, kan kadhatuun fudhata, kan barbaaduun argata, kan balbala rukutu hin banamaaf jedhe. Yaaqoob boqonnaa 4:2 irratti immoo Waaqayyoon waan hin kadhanneef waan barbaadan argachuu dadhabdan jedhe. God is limited himself on prayer. Kadhannaa irratti Waaqayyo of daangesseera. Waan biraa wanti Waaqayyo hin daangessu jiru. Yoo kadhattan Waaqayyo hin kenna. Yoo kadhanne Waaqayyo hin kenna Waaqayyo. Kanaaf maal gochuu qabna ree? Kadhachuu qabna. Kadhadhaatii fudhadhaa, gaafadhaatii fudhadhaa. Waaqayyo jireenya keenya keessatti waan barbaachisu akka raawwatuuf eeyyama kennuufidha kadhannaan. Eeyyama kennuufidha. Waan Waaqayyo jireenya keenya keessatti hin beekne itti himna miti Waaqayyoon. Itti himna miti yookaan immoo kadhannee yaada Waaqayyoo jijjiirra miti. Aaree isa nuuf yaada isaa gaarii ta'e harka isaa jiru sana Waaqayyo akka nuyi hiixannee fudhannu kadhannaa nuuf kenna. Kadhannaan harka, kadhannaan afaani. Waaqayyo harka kan ittiin fudhannu, kan ittiin gaafannu. Gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Maqaan Waaqayyaa eebbifamu. Kanaaf kadhannaan maal guddisa? Amantii guddisa. Hafuura baafannaa amantiiti. Riqicha madda humna wajjinii wal qunnamsiisuudha. Maddaaf humna qaba. Elektirikiin madda qaba, humna qaba. The power and the source. Maddaaf humna wajjiniin kan wal qunnamsiisu riqicha eenyu? Amantiin. Kanaaf amantiin maaliin guddataa? Kadhannaadhaan guddataa. Shanaffaan amantiin maaliin guddataa? Amantiin amanamummaa Waaqayyoo isa darbe yaadachuudhaan guddata. Tabuloota ko. Amanamummaa Waaqayyoo isa darbe. Isa nu gargaare kaleessa, isa nu baate kaleessa, isa nu danda'e kaleessa, isa nu qaqqabe kaleessa, isa kaleessa yoo yaadanne amantiin keenya guddachuu hin danda'u. Amantiin kaleessa Waaqayyoo yaadateetu guddata. Kaleessa yaadata amantiin. Maqaa Waaqayyaa eebbifamu. Kutaa kitaaba qulqulluu keessaa faarfannaa boqonnaa 103 lakkoofsa 2 irraa sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Waaqayyoon ulfinaan jajadhu yaa lubbuu koo. Wanta gaarii inni godhe hundumaas hin irraanfatini. Ameen. Hin irraanfatina. Gaarummaa Waaqayyoo hin irraanfatina. Iddootti Waaqayyo kaleessa isin kaase hin irraanfatina. Iddootti kaleessa Waaqayyo isin arge hin irraanfatina. Iddoo kaleessa Waaqayyo keessaa isin baase hin irraanfatina. Akkas jedha sagalee Waaqayyoo. Iddoo yeroo waamamtan namoota akkamii akka taatan yaadadhaa jedha. Namoota akkamii akka taatan yaadadha. Anna yaadadha. Attamitti akka Waaqayyo na waame. Iddootti Waaqayyo na waame nan beeka. Naaf hin malu ture iddoon kun. Naaf hin malu. Hojiin kun naaf hin malu. Iddoon kun naaf hin malu. Kanan ittiin himadhu yookaan sababan himadhu tokkollee hin qabu. Ani Waaqayyoon tajaajiluudhaaf. Carraa Waaqayyoon manaa kenne kana argachuudhaaf. Garuu Waaqayyo jaalatee na waame. Jaalatee na fo'ate. Galanni isaaf haa ta'u. Na yaadadha iddoonni na waame. Nan beeka. Oolmaa Waaqayyo wanta gaarii inni siif godhe hundumaa maaliin godheen? Hin irraanfatiin. Si barsiiseera Waaqayyo hin irraanfatiin. Si guddiseera Waaqayyo hin irraanfatiin. Balbala hojii siif baneera Waaqayyo hin irraanfatiin. Hin irraanfatiin. Gaa'ela siif kenneera Waaqayyo hin irraanfatiin. Dhala siif kenneera Waaqayyo hin irraanfatiin. Carraa gurguddaa siif kenneera Waaqayyo hin irraanfatiin. Hin irraanfatiin. Nama siif kenneera Waaqayyo hin irraanfatiin. Hin irraanfatiin. Iddoo ta'etti si qaqqabeera Waaqayyo hin irraanfatiin. Yoo sana irraanfatte garuma Waaqayyoo yaadachuu amantiin kee guddachuu hin danda'u. Ellen White kitaaba tokko irratti akkas jedha. Waaqayyoo kanaan dura akkamittiin akka nu gaggeesse yoo irraanfanne malee gara fuulduraatiif wanti nu sodaachisu tokkollee hin jiru jedha. Karaa kaleessa Waaqayyo nu dabarse akka waldaatti illee akka dhuunfaatti illee yoo daandii Waaqayyo kaleessa keessa nu dabarse irraanfanne malee gara fuulduraatiif maal hin qabnu yaaddoon qabnu. Yaaddoon qabnu. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Hin yaadda'inaa. Inni kaleessa hin baate, inni kaleessa hin danda'e, inni kaleessa hin dabarse. Yesuus har'as jira. Yesuus kaleessa isuma ture. Har'as borus bara baraanis isuma jiraatudha jedha. Yookaan immoo isuma jedha. Inni hin jijjiiramu. Hin jijjiiramu Yesuus. Galanni isaaf haa ta'u. Kanaaf amantiin maaliin guddata? Amantiin amanamummaa Waaqayyoo, gargaarsa Waaqayyoo isa darbe yaadachuudhaan guddata. Jaaffaan amantiin maaliin guddata? Amantiin tokkummaa keessatti guddata. Unity matter. Amantiin tokkummaa keessatti guddata. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 25 irraa Phaawulos akkas jedha. Akka jara tokkotti amala ta'e nuyi walitti qabamuu keenya hin dhiifnu
guyyaan gooftaa dhiyaachaa akka deemu hin argitu. Kanaaf ittuma caalchifnee wal jajjabeessina. Walitti qabamuu keenya kan jedhu kun tokkummaa kiristaanotaati, tokkummaa amantootaati. Yeroo hundumaa amantoonni tokkummaa qabaachuu isaarra jiraatu. Walitti qabamuu qabu turan. Walitti qabamuu. Kan isin dhibu amantoonni durii akka bara keenyaa kana torbaniin qofa dhaqanii waldaatti kan wal arganii. Guyyaa guyyaatti jedha. Guyyaa guyyaatti manuma mana isaaniitti waldaa kiristaanaattis immoo mana sagadaattis yeroo yerootti wal argu turan. Buddeena isaanii waliin gaarii nyaatu. Tokkummaa jabaa qabu turan. Yuunitii qabu turan. Tokkummaa jabaa. Tokkummaa jabaa. Walitti qabamuu keenya hin dhiifnu. Hammam keenyatu tokkummaa jabaa qaba. Tokkummaa jabaa. Tokkummaa jabaa akka maatiitti tokkummaa jabaa. Kan itti tokko taane Waaqayyoon barbaanne waaqeffannaa maatii ta'uu danda'a. Akka waldaatti tokkummaa akkamii qabna? Waldaa dhaqnee galuurra kan darbe tokkummaa maalii qabna? Kadhannaa irratti tokkummaa kadhannaa qabna. Tokkummaa sagalee Waaqayyoo qo'achuu qabna. Tokkummaa ragaa baanee lubbuu deebisuudhaaf wal faana tuutaa wal ijaarree kadhachuu hojjechuu qabna. Tokkummaa wal ijaaruu. Tokkummaan baay'ee barbaachisaa. Tokkummaadhaan wal ijaaruu. Tokkummaan kiristaanotaa guddinaaf baay'ee barbaachisaadha. Yeroo waliin taanu wal jabeessinu. Yeroo waliin taanu unity is strength kana warri kaanutti fayyadan. Tokkummaan baay'ee barbaachisaadha. Amantii guddisa tokkummaan. Wal jabeessinu. Kan isin dhibu ergamaaf yommuu isaan erge gooftaa Yesuus bartoota illee lamaan isaan erge. Tokkummaadhaan isaan erge. Kanaaf tokkummaan baay'ee barbaachisaadha. Seexanni kan inni cabsuu barbaadu waldaa kiristaanaa keessaa tokkummaan. Mana keessaa maatii keessaa tokkummaan seexanni. Abbaa manaa fi haadha manaa gidduutti kan inni cabsuu barbaadu tokkummaan. Namni yoo tokkoome karaa hamminaas tokkoomuu danda'a namni baay'ee. Karaa hamminaas tokkoomuu danda'a. Warri ilmaan Noohi kana booddee bokkaan badisaa dhufe akka hunduma keenya hin balleessine maqaa keenya waamsifna gara Waaqayyootti ol baana jedhanii biyya lafaarratti akka olii gadi hin facaane jedhanii gimbii Baabel jedhamu ijaaruudhaaf tokkummaan ka'an. Tokkummaan negeetiivii poozitiivii qaba. Waaqayyo kan barbaadu tokkummaa sirrii barbaada Waaqayyo. Sana booddee Waaqayyo gadi bu'ee maal godhe jedha? Afaan isaanii gargar godhe tokkummaa isaanii diige. Maaliif? Sun hamaa waan ta'eef. Garuu karaa sirriitiin immoo warra ijaaraman bartoonni garaa tokkoon hundi isaanii kadhataaf of kennan. Hojii ergamoota boqonnaa 2 keessatti seenaan guddaan kan hojjetan. Hafuurri qulqulluun kan bu'e sana dura guyyaa 10 duuka buutonni tokkummaanii wal faana turan. Kutaa olaanuu keessatti guyyaa 10 Waaqayyoon kadhachaa turan. Hafuura qulqulluu isaaniif erguudhaan tokkummaa isaanii sanaaf Waaqayyo raawwatama kenne. Tokkummaan baay'ee barbaachisaadha. Amantii keenya kan guddisu maali? Tokkummaa. Lafa jirrutti tokkummaa qabna. Waaqayyo nu gargaaru. Amma immoo kunoo Waaqayyo qilleensa irrayyuu nu fidee tokko taanee jirra. Hundi keenyu yaada tokkotti walii gallee jirra. Warra asirra jirtan kun nana mana gara fuulduraatti sagantaan keenya itti fufa. Tokkummaan keenya itti fufa. Waaqayyo nu gargaaru. Guyyaan gooftaa dhiyaachaa jira. Yeroon bara dhumaatti dhufaa jira. Haa beeknu dubbii Waaqayyo raajiyaa qo'annu, walaa barsiifnu, walaa leenjifnu, waliif haa kadhannu, walaa jajjabeessinu. Yeroon dhumeera. Baay'ee dhumeera yeroon. Sagantaan kun mul'ata hedduu qaba. Barnoota gara garaatu fuulduratti nuuf qophaa'aa jira. Waaqayyo nu eebbisa. Kadhachuun nu barbaachisa. Tokkummaa qabna. Yoo akkas malee diina irratti dhiibbaa uumuu hin dandeenye. Kanaaf amantiin maaliin guddata? Tokkummaan guddata. Torbaffaan amantiin maaliin guddata? Amantiin tajaajilaan guddata. Namni tajaajilli amantiin isaan guddatu obboloota koo waan kana isinitti hima. Yoona iddoo jirtan Waaqayyotu beeka. Fuula lafa hundumaa irra jirtu toora kana irra warri jirtan. Biyya alaaf keessa jirtu. Tarii qobaa keessan ta'uu dandeessu. Ani maalan tajaajila qobaa koo jechuu dandeessu ta'a. Har'a tajaajilli waldaa kiristaanaa keessatti girgiddaa waldaa arfan qofaa irratti miti kan hundaa'e. Karaa adda addaa Waaqayyoon tajaajiluu dandeenya. Lafa jirrutti mana keessa jiraannu keessatti nuyi Waaqayyoon tajaajiluu dandeenya. Biyya fagoo yoo jiraannu iddoo kamiyyuu haa ta'u biyya keessas haa ta'u. Mana hojii keenya keessatti Waaqayyoon tajaajiluu dandeenya. Waajjira keessa hojjennu keessatti, mana barumsaa keenya keessatti, lafti nuti jirru hundumtuu dirree hojii Waaqayyooti. Dirree hojii wangeelaati. Eenyullee nama wajjiniin kan hin jiraanne hin jiru. Kanaaf hiriyoonni keenya nuuf maasii wangeelaati. Kanaaf kan ittiin fayyadamtan yoo taatan waldaa'uma dhuftanii galu. Amma yeroo baay'ee faarfannaan waldaa keessatti, kadhannaan waldaatti, waan hundumtuu waldaa wajjin kan wal qabate tajaajilli. Garuu sana qofa miti. Sanarra kan darbe tajaajilaaf itti fayyadamu. Kaan immoo waldaama dhufee duuba taa'ee gala.
warra akkasii adagaa guddaa yookaan immoo rakkoo guddaa keessa jiru. Waldaa dhuftanii waan tokko otoo homaa hin yaadin, homaa hin hinaafin, ani kanan godha, qooda kanan qaba, gahee kanan qaba jettanii waan lakkaawwattan hin qabdan yoo ta'e isin rakkoo guddaa sarara diimaa keessa jirtu. Of ilaalaa. Iddoo tokko galaa Waaqayyoon kan itti tajaajiltan kennaa tokko adda baafadhaa tajaajila yoo akkas ta'e malee hin guddattan. By the way, tajaajilli abboommii Waaqayyoo filannoo miti. Kiristaanni filatee miti hin tajaajilu. Akkuma ati na ergite ani immoo isaan nan ergeedha gooftaan. Maatewos boqonnaa 28 lakkoofsa 19:20 dhaqaa gara biyya lafaa hundumaa dhaqaa. Maqaa abbaatiif ilmaatti kan hafuura qulqulluutti isaan cuubuudhaan saba hundumaa bartoota koo godhaa waan abboome eeguu barsiisaa. Ani immoo kunoo guyyaa hundumaa amma dhuma baraatti si wajjinan jira. Kuni duukaa buutota qofa miti. Anaaf toora kanarra kan jirtan namoota hundumaaf kakuun kun dhugaadha. Waaqayyoon wajjin jira iddoo jirrutti. Si wajjin jira Waaqayyo. Fagaattanis dhiyaattanis warri jirtan. Tarii iddoo biyyatti amantiin hin eeyyamamne, biyyatti wangeelli hin dubbifamne, biyyatti kadhachuun isiniif hin danda'amne keessallee yoo jiraattan. By the way, kadhachuun nama duratti qofa miti. Keessa keenyatti sammuu keenya keessatti Waaqayyo wal arguu dandeenya. Kadhachuun dandeenya. Waan hundumtuu kadhannaa keenya kan daangessu hin jiru. Kadhachuuf jilbeenfachuun dirqama miti. Yookaan immoo dhaabachuun taa'uun dirqama miti. Yaadi keenyi Waaqayyo wajjin walii gallaan kadhannaadha sun. Kanaaf obboloota koo tajaajilli kadhannaaf amantiif baay'ee gahee guddaa qaba. Tajaajilaa Waaqayyoon tajaajilaa. Tajaajilaa Waaqayyoon. Namayyuun tajaajila namni. Waaqayyoon tajaajilaa. By the way, kiristaanni hundumtuu hojjetaadha. Hojjetaa yaadattuu ta'e namichi kennaawwan garaagaraa hojjettoota isaaf kennee yommuu deeme gaafa dhufu isaaniin lakkaawwachuudhaaf dhufe. Maal jedhe hojjetaa amanamaa fi gaarii kana hojjetaa amanamaaf gaarii kana ati waan xiqqoo irratti amanamte ani immoo waan guddaa irra sin dhaaba'e. Waaqayyo nu ergatee yoo sanaaf amanamuu baanne maal nuu fidee dhufe inni eeggan. Kanaaf hojjechuun baay'ee barbaachisaa. Hojjechuun barbaachisaa. Ittiin amantii keenya guddisuuf qofa otoo hin taane waamichi keenya waan lama. Tokko biyya lafaa keessaa gara Kiristoos fayyuudha. Lammaffaan immoo gara biyya lafaa dhaqu. Isa kennurra isa fudhaturra isa kennutu caalaa nama gammachiisa. Yesuus akkas jedhe ani ilmi namaa namootaaf hojjechuudhaaf lubbuu isaa furee namootaaf kennuudhaaf dhufe malee namoota ofiidhaaf hojjechiifachuudhaaf hin dhufne jedhe. Tajaajiltoota amantiin keenya kadhannaan keenya amantiin keenya maaliin guddata yeroo tajaajillu guddata. Maatewos 17:20 Yesuus immoo deebisee amantiin keessan waan hir'ateef kaa anoo dhuguman isiniin jedha amantii hamma ija sanaaficaa geessu otoo qabaattanii gaara kanaan asii ka'e achi butadhu hin jettu gaarichis asii ka'e achi hin butata wanti isiniif hin danda'amnes hin jiru. Ameen. Ameen. Wanti isiniif hin danda'amne hin jiru maaliin amantiidhaan argitanii jalqaba maal jenna amantiif kadhannaan biyya lafaa kanarratti waan gochuu hin dandeenye waan humni namaa kamiyyuu gochuu hin dandeenye gochuu danda'a. Gooftaan akkas jedhe amantii amma ija sanaaficaa yoo qabaattan sana immoo yoo hojiitti hiiktan isuma sana qabattanii tulluu kanaan gaara kanaan buqqa'e achi butadhu galaana keessatti darbatan yoo jettan siniif taa'e. Gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Waan qabda waan xiqqoo kanaan ija sanaaficaa jechuun waan xinnoo garuu hin guddatu. Guddatee booda maal ta'a baalli isaa hin bal'ata jirma guddaa ta'a gaaddisa ta'a simbirroota mana ta'a. Iji sana mukti sanaaficaa iji ishee garuu xiqqoo maaliin guddata amantiin hojiidhaan guddata yeroo tajaajilaaf itti fayyadamnu ni guddata. Amantii xiqqoo qabnu yeroo hojiirra oolchinu tajaajila keenyaaf yommuu itti fayyadamnu guddaa ta'a jecha amantii guddaa ta'a. Muuxannoon isaa ijaaramaa deema jechuudha. Waaqayyo maqaan isaa ulfaatu. Inni 8ffaa inni xumuraa waan kanneen biroon jiraachuu danda'u garuu amma yeroo koo wajjin deemuudhaaf qabxii 8ffaan amantiin ittiin guddatu amantiin ija keenya Yesuus irra kaa'uudhaan guddata. Ameen. Ija keenya Yesuus irra kaa'u. Gooftaaf galanni guddaan haa ta'u. Ija keenya yoo gooftaarra keenyadha kan amantiin keenya guddatu. Wantoota armaan olii hundumaa tokko hanga 7 yoo jiran raawwachuu hin dandeenya yoo inni 8ffaan kun hin jiraanne garuu sun milkaa'ina argatu. Ija keenya gooftaarra kaa'u.
gooftaa isa nu waame, gooftaa isa nuuf du'e, gooftaa isa du'aa ka'e, gooftaa isa deebi'ee dhufu, isa iddoo qulqullootaa keessatti anaaf isiniif araarsaa cubbuu ta'ee dhaabatee jiru Yesuus isa dhiiga isaa baatee abbaa duratti agarsiisaa jiru. Yesuus abbaa firdii isa hoolaa araaraa Yesuus isa ilaalu. Waaqayyo maqaan isaa eebbifamu. Amantiin maaliin guddata? Kanaan guddata. Galanni guddaan Waaqayyoof haa ta'u. Amantiin kanaan guddata. Yesuus irra ija keenya kaa'uudhaan guddata amantiin. Ibroota boqonnaa 12 lakkoofsa 2 irraa sagalee Waaqayyo akkas jedha. Yesuus isa amantii keenya jalqabee fiixaan baasu sanatti ija buqqifannu inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf jedhee fannoo irratti du'uu isaati yeroo isarra ga'e homaatti otoo hin lakkaa'in obsaan fannoo irratti du'uu hin danda'e. Ergasiis maal ta'e jedha? Namni teessoo Waaqayyoo taa'e. Ameen. Yesuus abbaa amantii keenya. Isa amantii keenya jalqabe. Isa amantii keenya fiixaan baasu Yesuus nama miti. Ija keenya namarra hin keenye. Ija keenya tajaajilaa irra hin keenye. Ija keenya nama foonii irra hin keenye. Waan biraa irra hin keenye. Barumsa keenya irra hin keenye. Qabeenya keenya irra hin keenye. Aangoo keenya irra hin keenye. Ija keenya suni nu kuffisa. Sun nu nyaata. Iddoon taanetti nu gata. Garuu isa jalqabee fiixaan baasu Yesuus isa lolee mo'ate Yesuus isa raajaan buqqifannu yeroo tokkoon qoramna. Namarra ija keenya ani ittiin qorameera baay'ise iddoon eeggadhee nama dhabee qorameera. Nana mana isinis muuxannoo kanaa hin qabdu. Yesuus kana nun gorsine ija keenya namarraa akka keenyu Waaqayyo nun gorsine eewurra kaa'u qabna. Waaqayyo isa amantii keenya jalqabee fiixaan baasu Yesuus inni gammachuu fuula isaa dura jiru sanaaf fannoo irratti du'uu isaatiif yeelloo sarara ga'e homaatti otoo lakkaa'in namni parpas qabu, kaayyoo qabu, waan eeggatu namni qabu, abdii namni qabu waan kami keessa cabsee darbuu danda'a. Dukkana qaraaniyoo fannoo sana Yesuus abdii fuuldura isaa jiru sana ilaalee darbe. Obsaan fannoo irratti du'uu danda'e. Ergasii gara mirga teessoo Waaqayyoo taa'e. Ameen. Gadi bu'uu dura ol ba'uu dura gadi bu'uu jira. Ulfina dura salphinatu jira buloota koo. Qaraaniyoo fannoo irratti qullaa buuse. Gaafa sadaffaa garuu awwaalli isaa duwwaatti hafe. Gooftaaf galannaa ta'u. Gaafa jimaataa gonfoo qoraatti baata ture. Gaafa dilbataa garuu gonfoo moo'ichaa, gonfoo warqee, gonfoo moo'ichaa uffate Yesuus. Aaboo moo'ichaa gaafa jimaataa dhagna du'u qaba ture. Gaafa dilbataa ganama garuu dhagna hin duune uffate. Kanaaf isarra kaa ija keessan Yesuus irra kaawwadha. Keessumaa namaan ilaaltanii warri qoramtan namni nama tajaajilaas haa ta'u tajaajiltuus haa taatu waldaa keessas karaa kamuu haa ta'u aangoo kamuu haa qabaatu paasterii haa ta'u jaarsa waldaa haa ta'u nama daaqonii haa ta'u kwaayirii waldaa gaggeessu haa ta'u namni nama ija keenya namarra hin kaa'ina. Yoo akkas ta'e amantiin keessan hin guddatu. Otuma tajaajiltanii nam tokko argitanii baddu. Otuma faarfattanii baddu. Otuma lallabdanii baddu. Maaliif nama laaltu kaa? Dura jenneerra. Otuma kadhattanii otuma faarfattanii hin baddu. Maaliif nama laaltu kaa? Naman darbitan taanaan fayyuu hin dandeessan. Nama darbuun nu barbaachisa. Waaqayyo nu haa gargaaru. Kanaaf egaa obboloota koo amantiin kan guddatu rakkoo irratti osoo hin taane Kiristoos irratti yoo xiyyeeffannedha. Ameen. Rakkoon isin jira naannoo keenya jireenya keenya keessa wal'aansoo hin qabna seexaniin wajjin jira kaa. Garuu maalirratti haa xiyyeeffannu nuyi? Kiristoos irratti haa xiyyeeffannu. Namni rakkoo irratti yoo xiyyeeffate garuu qormaata irratti yoo xiyyeeffate mudaa irratti yoo xiyyeeffate garuu Kiristoosin arguu hin danda'u. Kanaaf guyyaa guyyaan dubbii Waaqayyootti yeroo dabarsaa. Sagalee Waaqayyootiin dubbisin hin bayinaa. Otoon dubbisin hin rafinaa. Ganamaaf galgala Waaqayyoon kadhadhaa. Ganamaaf galgala qofa miti. Yeroo kamiyyuu kadhachuun nu barbaachisa. Waaqayyoof ajajamuu nu barbaachisa. Eebbaa fi oolmaa Waaqayyoo sakaleessaa yaadachuun nu barbaachisa. Gooftaan hunduma keenyaa gargaaru. Obboloota koo Waaqayyo kan isin waame, Waaqayyo kan hin waame amantii laafaadhaan akka jiraannuuf otoo hin taane amantii guddachaa jiru. Amantii jiraataa, amantii mo'ataa gara fuulduraatti kan deemu amantii akkasii akka qabaannu.
har'a gooftaas amantii keessan guddisuuf of kennuun fedhii keessanii obboloota. Duuka buutonni akkas jedhan yoo kun fedhii keessan ta'e hojii ergamoota boqonnaa 17 lakkoofsa 5 irraa ergamoonni yommus gooftichaan amantii keenya nuuf guddisi jedhan jedha. Gooftaaf galannaa ta'u nuuf guddisi jedhan. Kun kadhannaa koof kadhannaa keessa. Waaqayyo amantii keenya nuuf haa guddisu. Amantii keenya nuuf guddisuuf Waaqayyo amanamaadha. Qophaadha. Nuyi garuu isa kanaaf maal gochuu nu barbaachisa? Of kennuu kadhachuu nu barbaachisa. Waaqa hunduma keenyaa gargaara. Waaqayyo amantii keenya nuuf guddisi jennee haa kadhannu. Xiyyeeffannoon kadhannaa keenya naannoo kana haa ta'u. Waaqayyo ayyaana isaa nuuf haa baay'isu. Galatoomaa Waaqayyo isa dhageenye hunduma keenyaaf haa eebbisu. Amantii guddatu qabaadhaa. Amantiin keenya akka guddatuuf kadhadhaa. Gooftaan ayyaana isaa isiniif haa baay'isu.